Akkam jirtu? Nagaa fayyaadha? Harka fuunee, baga nagaan dhuftaniin jaa. Har'a Oromoodhaaf guyyaa gaddaati. Oromoon nama guddaa, nama jabaa dadhabdee. Maadii Haamid Muudeedha. Qabsoo Oromoodhaa keessatti warra hangafaa. Oromoodhaaf, ilmaan Oromoo hundaaf guyyaa gaddaati. Kanaafiin yeroo kanaan live seenee, yeroo live seenuu hin qabneeni yerumaan dhaqqabeen seenee, aalii maatii isaa hundaan sabri barakaan isaa isin haftu jechuu barbaada. Ilmaan Oromoodhaa hundaan, namni kun nama gaafa Oromoon dukkana hamtuu keessa jirtu, gaafa Oromoon hin dammaqin, Oromummaa tana dukkana keessaa baasuuf, ilmaan Oromoodhaa dukkana keessaa baasuudhaaf waan irraa barbaachisu ol Oromoodhaaf godhaadhaa ture. Rabbiin jannata haa kennuufiin ja'a. Maatii isaa, warra itti dhiyaatu hundaahu Rabbiin haa jajjabeessu jechuu barbaada. Duurseeti. Karaa biraatiin namni Maadii Muudeedhaa kana namni hin beekne, namni PhD isaa fiiziksiidhaan dalaguun waan laafaadhaa miti. Nama ilmaan Oromoodhaa ni qabna jan keessaa, nama Oromoon qabdu keessaa nama akkaan jabaadhaati dhabne. Nama akkaan jabaadha. Nama isa qabaachuun Oromoo akka Oromootti boonsu. Qabsoo Oromoodhaatiif dalaguu caalaa, Oromoo dukkana keessaa baasuudhaaf wareega dira san bara dukkanaa kafaluu caalaa, nama very brilliant, nama sammuu qabu, nama cimaa, nama dhugatti barate, nama ilmaan Oromoodhaa barsiise, san dabreen maasii nama yeroo duraatiif, for the first time, dictionary afaan faranjiidhaatii fi afaan Oromoodhaatiin qopheessee, ilmaan Oromoodhaa dhaloonni waan kitaaba kana booda barate hundinuu kitaaba kanarraa narraa eegalee namni hin baratin hin jiru. Afaan faranjiidhaa barachuudhaaf dictionary afaan Oromootii fi afaan Amaaraa afaan Oromoodhaa bal'isee hiiku, afaan Oromoodhaa loqoda naannoo hundaatiin dictionary Maadii Muudeedhaa, Oromoon naannoo hundaa rakkoo takka malee waan loqoda isaaniitiin barreeffame itti fayyadamuu dandeessi. Dhaloota ammaan tanaa kana oomishuu keessatti maadiin Maadii Hamid Muudeedhaa qooda ol aanaa nama qabu. Namni kitaaba isaatti hin baratin, namni kitaaba isaatiin hin gargaaramin tokkolleen hin jiru. Kanaafuu nama kana dhabnee, namni kun nama guddaadha. Nama jabaa qabnu, nama cimaa qabnu, nu haa jajjabeessu. Nu hundaa'u aalii fi maatii isaatiif jajjabinaan ja'a. Ilmaan Oromoodhaa, waa'ee Maadii Muudeedhaa fuuldura warra isa dhiyaatu, hiriyoota isarraa, saayiboota isaa hedduudhaa jira. Maatii isarraa fuuldura seenaan isaa barreeffamuudhaaf ta'a, akka gaariitti barachuudhaaf teenya waa'ee isaati. Warra hin beekneef hanganumaan jechuu barbaada. Karaa birattiin dabra, siyaasaan dubbachuu barbaada. Irra waan hin kalee haasee, kalee osoo karaa deemuutiin haasee, waa'ee Abiy dhahamuudhaati. Arra ragaa hedduudhaatu jira. Abiy xayyaara ambulaansii xayyaara ta xiixxiixxii jechaa turan, piip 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 tanaanii haakimaaf kutee, faranjiin dhoysaan beektu, warri wal'aanaa jiru, warri wal'aanuudhaaf deemu dhoysaan beekanii icciitiin baatee jirti jechuudha. Abiy madaawee jira. Fonqolchi mootummaadhaatis irratti godhamee jira. Xitiis dhawamee jira. Summis nyaatee jira. Haala hamaa keessa jira. Koomaa keessa jira Abiy Ahmad. Koomaa keessa jira. Koomaa, du'aa fi jiruu idduu jechuudha. Emergencydhaaf deeme karaa Awurooppaadhaa ambulaansii xayyaaraatiin yaamanii wal'aansaaf deeme jechuudha. Amma gaa tuni waan wal morminu hin qabdu. Faranjii dhaatu baasee warra wal'aanu jiru, nugusni Itoophiyaadhaa akkatti dhibamee madaawee wal'aansaa funoo as jiraa jedhanii baasanii, maybe, who knows, duudhaan malchiisa. Duudhaan malchiisa. Jiraachuu dhabuudhaan malchiisa. Du'ullee anni nawwaaf. Namni silaa namaaf duunawwu angaruu Abiyyiif du'a silaa hoggu 10 ka'anii maas du'anii, ka'anii maas du'anii, ka'anii du'anii, hoggu 10 wal jala du'anii silaa hoggu 9 hadhaa du'aa habbuuqe ni nawwaaf. Maaliifi hiyyeessa meeqa akkasitti jeesse? Hiyyeessa meeqaatu akkasitti du'e? Hiyyeessa meeqa boochisee jeesse? Ka nyaatee garaa hin qabne. So Abiy duullee ni malchiisaa, koomaa keessa jiraachuu ni malchiisaa, garuu hangaan quba qabutti lubbuun keessaa hin baane, wal'aansaaf karaa Awurooppaadhaa deemee jira. Wal'aansaaf, wal'aansa emergency-dhaaf ambulaansiidhaan fuudhanii karaa Awurooppaa oofan. Biyya keessaa jara keenya waan takka amma olii waan dhugaa wal taasisan, waan ololaa fi kijibaa fi kan osoo hin ta'in waan dhugaadhaati walitti taasisan, waan haqa jiru ittiin. Maaliif hegereen keenya, hegereen uummata Oromoodhaa, hegereen uummata Itoophiyaa kan nu wajji jiraatulleen akka hin diigamne, akka hin banne, now it is time for serious talk. Waan fardi tasgabbaawanii tartiibaan haasa'uudhaaf, waan akka OPDO osoo hin taane biyya Oromiyaa ijaaruudhaaf ammaan tana carraan banamaadhaa jira. Carraan kun akka nun dabarre Oromiyaa tana yoo Abiy du'e, yoo Abiy kute, har'a warri jalatti hidhatee biyya san qabachuudhaaf inni fidheesseef jalatti ijaaree jiru warra Amaaraati. Warra Amaaraati. OPDOn meeshaadha. Warri OPDOdhaa meeshaadha. Waa takka illee jechallee ofirraa deebisuu hin danda'an. Jecha nafxanyaa jettullee akkuma kalee namni afaan Tigree dubbatu, hogguu afaan Tigree dubbatan nafxanyaa OPDOn baareeddee lafarra fiiddu, amma hogguu afaan Amaaraatti dubbatan baareeddee lafarra fiiddi. OPDOn waan kana keessaa if baasuu hin dandeenye. OPDOn biyya kana jaartee uummata Oromoodhaa luulistee har tokkotti ijaaruu hin dandeessu. Kun uumaa isiiti. Jijjiiruu hin dandeenye. Irratti hojjenne, carraa kenninee fi dadhabne. OPDOn fuuldura abdii takkallee irraa qabaachuu hin qabnu, irraa isin qabnu. So, ara ilmaan Oromoodhaa wanni dhugaadhaa wal dura teenyee wal gaafachuu qabnu yoo jiraatte, hegereen biyya kanaa akkam ta'uudhaaf deemte Abiy booda? Let's say Abiy amma du'ee jiraa jennu. Abiy Ahmad amma du'ee jiraa jennu. Maaliif namni takka rasaasaan dhawamee emergency xayyaar ambulaansiin xayyaaraa dhuftee fuutee hogguu manaa himaan hiitte, maybe du'uudhaa fi jiraachuun 50-50 ta'aa eenyu. Kana booda Abiy yoo jiraatillee guutu guututti tartiibaan biyya bulchuu ni danda'a jee yaadu. Maaliif rifatee jira, baaragee jira, maraatuu duraan qabu gubbaan ammaa siixiitiin maraataan hogguun distiidhaa kutti biratti ol bira dhooytanii baaragee ka'a. Namni maraataan hogguun akkatti waa biratti waa dhooyte ni baaraga, maraatuutti ka'a. Abiy amma dura maraatuu qabu kan amma xitiin itti dhawamtee madaawe wulii tartiibaan biyya bulchuu hin danda'u. He cannot. So, Oromiyaan Abiyyiin booda, uummanni Oromoodhaa Abiyyiin booda, amma paartiin jirtu paartii nam tokko bulchu. Paartii namnummaan tokko tolfateetuma Abiyyummaan akka fedhetti olii gadi hin deemu. Abiy jalatti nafxanyaa tokko fedhetti Oromoo taphachaadhaa jira. San booda maal maal godhuu qabna waan jiru wanni fardiin ammaan tana haasa'uu qabnu. Wanni fardiin amma haasa'uu qabnu maal goona? Tapha dhiifnee biyya tana akka ijaarraadha. Warri hidhaa jiru gabbahee humniti teenya, humniti Oromoodhaa, humniti baratte, humniti biyya ijaaruu dandeessu alaa fi keessaa wal gurmeessanii ummata Oromoodhaa ceesisuu akkamitti dandeenyaa waan jirtu addeebiiruu qabna. Garaagarummaa ifidduudhaa dhiphifnee dhiifnee qabsoon godhaa jirru qabsoo bilisummaadhaati. Hayyoota keenya biyya keessaayis alaayis, Marroofaadhaas Jowarfaadhaas wali qabnee humna Oromoodhaa Oromoon akka hin diigamnetti humna itti goonee akkamitti waan kana ceehuu dandeenyaa jennee dhugaachuu qabna. Maaliif du'a Abiy qofa gammaduu hin qabnu. Abiy diina keenya, Abiy dhawamee jira ililil jechuu qabnu. Abiy hogguu du'e san boodaan maaltu itti aana? Hogguu Abiy ka'e san boodaan Oromoon qophiidha. Biyya kana qabattee bulchuudhaaf, biyyaan deemuudhaaf Oromoon qophiidha waan jiru. Asirratti fuulleffachuu qabna. Yeroo hundaa'u jarjarreeti mirqaannee wanni nuu dhufe hundinuu nu harkaa baati. Wanni nuuf dhufe hundinuu jarjarreeti if harkaa baafna. Maaliif mirqaanaan gammannee osoo buxaallee ililchinuuti if harkaa baafnee boodarra harka qullaafneef garra ayii ammaas akkana taane ammaa taane mudate. Bilisummaan teenya 1991 ama tokko turte. Ama tokko bilisoomneeti karaa Harargee kana fa'aa bilisoomneeti namni tasgabbaa'ee dalagatee nagaa wayyaawee Bilisummaa tana xiqqoo dhandhamee maal jedhee nu harkaa kutte. Osoo oolteen bulin arkumaa fi kuti taati. Hanga liphuu jalqatti garreen harkaa kutte jechuudha. Deebise 2018 dhufteetuma xiqqoo yooyinee Finfinnee keessaa mataa gool qabannu haatiin harkaa kutte. So amma na amana, trust me, dhaqaatii dubbisaa jala deema, waan amma deemu jira. Jarri Amaaraa biyya keessaa breaking news yeeti ajjeechaa, yaaliin ajjeechaa yookaan yaa'een fonqolcha mootummaadhaa Abiy taat jedhiiti arra olloo feegala. Wanni kun eegatee bubbulee jira, ammaa miti. Wanni kun eegatee bubbulee jira. Garuu akka waan haaratti amma ta'etti fonqolchi mootummaadhaa Abiy irratti godhame kun baatii dur baatii dabree jira. Eega fonqolchi mootummaa irratti godhame, eega Abiy madaawe, Abiy madaaweetti dhokatee achitti biyyatti gargaaramaa ture. Wal'aansi biyyaa sun hin taanee fi arra ambulaansii xayyaaraatiin fuudhameeti karaa Awurooppaadhaa deemee jechuudha. Wal'aansaaf. Biyyatti dooktoroonni isaa nam lama Ameerikarraa dhaqanii gargaaraa turanii wayyaa hin dandeenye. Achirraa amma namni tokko madaawee dhawamee baatii takka booda emergensiidhaan ambulaansiin fuudhanii Awurooppaa geessu jechuun madaan sun itti hammaachuu kana gartee isa halaakutti deemuu agarsiisa. Take it that way. Akkasi fudha. Garas deemuu agarsiisa. So namni tokko gu'as gahe lubbuudhaan bahuunsaatii fi kutuunsaa shakkiidha. Shakkiidha. Wanni Itoophiyaadhaa Mallas Zeenaawidhaa du'eeti baatii fi yoo baatii lama booda dhageenya. Mallas Zeenaawidhaa du'eeti reeffa awwaalanii uummataan nu harkaa bajanii reeffa. Seenaa keessatti namni du'ee dhoyfamu Itoophiyaa qofa. Mallas Zeenaawidhaa du'eeti baatiidhaa fi waa taa'ee kan bar ala kanaa namni du'ee jira, du'ee jira, lakki hin duune, du'ee jira, warri mootummaadhaa as ba'ee faraqatti hin duune ni jira. Haa, akkamitti kan jettan eenyu gurbaan Amaaraa hunfaan ni jira. Kaleedhaan dubbise Mallas bar ifiifuu duruu gakkutee dakatti balaan meeqatti buutee, harbiin meeqa rabbi irraatti buutee girgiree jira. Asii garuu jarri Ihaadiig ni jiraan duunee jira. So akkas dubbiin Abiy Ahmedis akkas ta'uudhaan malchiisa. Abiy Ahmed silaa qawweedhaan dha'uu baateehu qawwee namatti dha'u hiyyeessanni fixu hanaatu sammuu isaa torchi godhee ajjeesa. Barkasii qawween si dha'u qofa miti. Qawween nama dhoytu dhiigni ilma namaa, dhiigni hiyyeessaa kan gannaqaa ooltu kun siddeebi. Minilikilleen akkasii, Minilikilleen du'eeti eeganii tortoree dhume. Eega tortoree dhume booda uummatatti gabbanii himan. Mallas Zeenaawidhaa du'ee eeganii tortoree dhumee gabbanii uummatatti himan. Abiy Ahmedis akkuma Minilikii fi akka Mallassan ta'uudhaan malchiisa. Baatii takka dabree jira eega bade. Baay'ee takka. Eega qawweedhaan dhawamee jechuudha. Eega dhawamee fonqolchii irratti geggeeffamee dhawamee waltajjii silaa akka inni itti galuudhaaf taa'u duraayin dubbadhee ture. Maaliin ta'e? Dhageessu. Dhageessu. Hedduutti oh, freeze ta'e. Okay, hayyee deebi'a. Wanta namaan na dawale hedduudhaan. Namni Oromoodhaa maraataadha. Wayitti dawwalu hin beeku, namaatu hedduu na dawalee ni jeeqe. Uummata maraataa. Uumama. Wal jandoo jiran. So, dubbiin Abiy Ahmedilleen karaan isaa karuma Mallasii fi karaa Minilik. Karaa Mallasii fi karaa Minilik. Dhiifama hedduudhaan ni murame. Namaan na dawwalee na muree. Silkii sadii yookaan wal jala na dawwalamee na jeeqe, dhiifama naa godhaa. Karaan isaa karuma Minilikii fi karaa Abiy ta'uu, karaa Mallas ta'uudhaan malchiisa. Minilik tortoree eega dhumee uummanni dhage dhoysanii kaa'anii jechuudha. Eega dhoysanii kaa'aniiti ashaanguliitii awwaalan. Kanaaf ashaanguliitii baasee bira ta'a Abiyyi. Mallas Zeenaawidhaa eega tortoree dhumee gabbaasanii uummataan taaziyaa taa'ee du'ee jiraa jedhanii boodarraa amanan jechuudha. Abiy Ahmedis maybe akkasuma ta'uudhaan malchiisa. Dhugaa jirtu kana uummanni keenya kaartii hubatee waan itti aanuuf if qopheessuu qabaa jechuudha. Waan itti aanu. OPDOn abdiin qabdu. Oromoodhaaf OPDO'n abdii hin qabdu. Booda kana OPDO'n rakkoo hamtuu jirti. Eega Abiy Ahmad dhawame, eega Abiy Ahmad koomaa keessa gale yookaanis afaan isinii galuun gifaana gubbatti gale. Eega Abiy Ahmad gubbaa ta'anii lubbuun keessaa baate moo keessaan baanee ija keessa eeguu eegalan booda OPDO'n maraachaadhaa jirti. Rakkoo hamtuu keessa seentee jirti. Rakkoo hamtuu keessa. Dillimmaan tana sabboonummaan irraa mul'attu OPDO irraa. Dilli taayyeen qeyroo jechuudha. Eegalee qeyroo duraan Girisaadha jaa amma booda kan maqaan irraa jireetti amma qeyroo qeyroon jabaadhaa qeyroo tokkummaan warra ishee ammaan tana taayyeen faana. Kana jechuun maa eegaleen beektanii OPDO'n duraan waan qophooytee hin jirreef Abiyyi dhawame ija keessa eegu jiran keessaa baate moo keessaan baane ija keessa eegu jiran. Yoo Abiy kun kute nuti humna hin qabnu jarri Amaaraa kun aangoo nurraa fudhachuudhaaf deema. Addeebinee Oromoo tanatti waywaannee qeyroo kana wajjin dhaabbattu yoo xiqqaatti dammeeffachuudha qabna waan jiruuf. Wanni maan tana Jawaarfaa gadhiisuudhaaf deeman kan amana. Jawaarfaa gadhiisuuf deeman hidhamtoota Baqqalaa Garbaatii fi Hamzaa Booranaadhaa warra hogganoota OLF hunda gadhiisuudhaaf deemti OPDO'n. Gadhiisuu dhafeeti. Silaa akka OPDO'ti jiru kun bee jira. Garuu dhiibbaa goftootiin isaanii Amaarii irra kaahuu fi sodaatanii taa'u jiran. Dhiibbaa Amaaraatiif sodaatanii taa'u jiran malee silaa OPDO'n gadhiiftee uummata Oromoodhaa kana uummata Oromoodhaa katti aare kana fitti araarsuu barbaaddi. Yoo jara kana hidhaa gadhiifne Oromoon tun nutti araaramuun ooltu nutti hoyyaan ooltu. Yoo Oromoon tun nu wajjin dhaabbanne aangoon tun nu harkaa bahuudhaaf deemti. Meeshaa taaneeti hafuudhaaf deemna. Jarri Amaaraa qophaa'ee jira. Maaliif? Jara Amaaraa Amaarri waliin jira. Waa hunda keessatti Amaarri wajjin dhaabbachaa jira. Wallaalaan Amaaraa, beekaan Amaaraa, barataan, barattuu hundi hojii dhaabbateeti wajjin hojjechaa jira. Aangoo biyya kanaa fudhachuudhaaf. So, OPDO'n garuu qulla jirti. Akka nama shiifa yaafatee qullaa magaalaa keessa dhaabbatuuti OPDO'n ammaan tana. Maal deeggarsa takka illee hin qabdu. Uffata ofirraa hin qabdu. Qulla dhaabbachaa jirti. Uummanni duuban jiru. Waan kana amma baaraganii addeebi'anii tolfachuu barbaadan. Uummanni Oromoodhaa nu wajjin dhaabbachuu qabaa. Akka nu wajjin dhaabbatu godhuudhaaf maal godhuu qabnaa? Fakkeenyaaf maqaa akka Girrisaadhaa, maqaa Oonag Shaneedhaa, maqaa gartee Oromoodhaan baaressuudhaaf, Oromoo jibbisuudhaaf yaamnuun kana irraa dhiifnee qeyroo jennee yaamuudha qabnaa. Deebinee maasii warra hidhaa jiru kanaas suutusan laaffifnee gadhiisuudha qabnaa. Kanaaf deemaadhaa jira. Kun hundinuu mallattoo Abiy Ahmad lubbuun keessaa bahuudhaa fi keessatti hafuu namni gubbaa taa'ee ija walitti qabuudhaaf gubbaa taa'uudhaati agarsiisaa jechuudha. Har'a gaatanaa faranjiin saaxil baaftee jechuudha. Waan hin reefu tana poosti godhe laa Tiwiitar tokko kan hin reefu namni tiwiit godhe. Namni Abiy Ahmad arge. So Abiy Ahmad haala badaa keessa jira. Silaa an duraan hawwiin tiyya. Harka alagatti galuun qabu, harka Oromootti galuu qabaa. Silaa marroo faadhaatu fannisuu qabu. Suuratti adabee silaa marroo faadhaatu suuratti qunxuuxaadhaa. Yaa baalagichana maaliif akkana goota? Yaa baalagichana maaliif hiriyaa arteetii boochifte jee silaa qunxuuxaadhaa suuta kabalaadhaa gartee dhidhiitaadhaa keessaa baasaa saniin hawwii qabaachuu ture. Yookaanis harka qeyroo Oromootti galeeti qeyroon suuratti akka gadaafitti karaa gubbatti mataa gubbaa jettee adabaadhaa suuta keessaa baafti jetti yaaduu ture jechuudha. So amma silaa gartee amma tanaan keessaa yoo hubaatte rabbiin qeyroon hafee hedduu bareedduudha. Irraan filadha akkas. Silaa rabbiin qeyroodhaan hafee harka qeyroodhaa galee silaa niin filadha. Maaliif nama hedduudha garaa madeessee qeyroodha garaa gubee silaa santeellee bareedaadha. Amma garuu Awurooppaa kanarraa waan nagaan galuun fakkaattu namni tokko qawweedha amma daawee qawween xiitiin tun gosa hedduudhaa jira. Xiitiin keessattuu warri mootummaa eegu itti fayyadamu qawwee isaatti fayyadamanii fi xiitiilleen adda xiitii daftee si keessaa baaftu. Jira kana, do you know this? Kana beektu garuu waan kana beektu? Xiyyitiin waraanni taraan dirree lolaa dhaqee ittiin loluu fi xiyyitiin gaardiin Abiy qabdu wal adda. Xiyyitiin gaardiin Abiy qabdu xiyyitii summoytuudha. Xiyyitii hogguu siin dhawan si keessaa baaftu jechuudha. Tasummiidhaan guutamte jechuudha. Suni warra mootota eeguuf qophooyti, warra aangoota eeguuf qophooyti jechuudha. yooni bakka hamtu keessa seenan xiitiin isaan dhawan namarra buute hundaa akka gootu amma xiitii isaan dhawame Abiyyi. Xiitii security isa eegduutiin saniin dhawame. Namni hugguu saniin dhawame kana silaamma barinni wanta kaatee jira. Garuu bakki irraa dhawame as harkaan irraa dhawame. Asirraa dhawame. Wanni itti summooyteef wanni summii taateef xiyyitiin inni itti dhawame suni xiitii summiidha. Xiitii addaati. Xiitii waraanni deematuun tanaa miti. Kana warri waraana keessa turtan akka gaarii beektan warri keessattuu sadarkaa ol'aanutti waraana fa'aa hoogganaa turtan yoo jiraattan akka gaariitti beektan. Xiitiin warri jara kana eegu itti fayyadamuu fi xiitiin waraanni alaa itti fayyadamu takka moo takkaa miti warra gartee muuxannaa waraanaa qabu warra muuxannaa meeshaa waraanaa qabu yoo gaafattan keessatti isin baasan gaafadha. Waraanni isa eegu Rippaabilikaan gaardiin qawween isaan itti qabanii fi xiyyitiin itti fayyadamanis adda. Kilaashii fi xiyitii wanta tanaa miti. Kilaashinkoovii fi xiyitii gartee takilaash tanaanii miti. Tumbarsi dhooyteeti miila si dhooytu miilli sirraa murameetuma fayyaa deemta. Tan isaan qaban tuni quba kan si dhooytu si jeefti. Maaliif summiidha qabdi? Summi qabdi. Kana gaa xiyitiin Abiy Ahmad dhooyte xiyyitii eegdota isarraa dhukaafamteetu isa dhawee jechuudha. Jarri Amaaraatti bitee xiituma warra isa eeguutu afaan gargalee dhawe. Silaa akka inni feeguun humaan ta'u bakka kana dagate silaa xiitii summi isa irraa guuree akkasii anyhow nuti Abiy waan fedhe ta'us nuuf dantaadhaa miti. Maaliif hin jahana? Abiy kutuun, Abiy jiraachuun, Abiy du'uun, Abiy jahannam seenuun nuuf rakkoodhaa miti. Oromoodhaan rakkoodhaa miti. Rakkoodhaa miti. Maaliif Abiy nama Oromoo jiruudhaan jahannam keessa kaaye. Abiy nama beektota Oromoodhaan mana hidhaadhaa kaahee wallaalaadhaan biyya jeeqaadhaa jiru. Abiy Ahmad nama wallaalaa if jedhe hiriirsee beektota Oromoodhaa walitti qabee mana hidhaadhaa kaaye. So kana wanni naasuu takka illee hin qabneef Abiyyiif. Wanni naasuu takka illee hin qabneef kanaaf. Sigalee nama Oromoo 40 miliyoon jiruun ajjeese. Nama Hacaaluu Hundeessaadhaa ajjeese. Namni Hacaaluu ajjeese. Namni dhiigni Hacaaluu harka isarra jiru. Jara keenya listen. Amma dura Abiy waan wayi nuun jedhe. Uummanni Oromoodhaa kun short memory nuun jedhe. Short memory. Uummata waa yaadan uummata ammuma gammadeetuma ammuma gaddu. Uummata aarii isaa torbaan tokko fixatu. Amma dura warri Amaara illee akkasuma jedhe warri naftinyaa kun isaat gubbatti እነዚህ ቀይሮ የሚባሉት ብንጫጩ ብንጫጩ ለአንድ ሳምንት ነው። gaafa dhaqan san Jowaar silaa ajjeesuu qabanii. Torbaan tokko iyyanii usanii ijoollee waa takka illee fiddu. Akkas nu beekan jedha lagaadhaa kun. Abiyyilleen akkasitti lafa nu kaaye. Uummanni Oromoodhaa uummata waa beekuu miti uummata waa yaadatu miti jedhe. So Abiy Ahmad dhiiga Hacaaluu Hundeessaatu harka isarra jira. Oromoorraa Hacaaluu ajjeesuun Oromoo 40 miliyoona ajjeesuudha. Ija Oromoodhaa nama TPLF hin ajjeesin Abiy Ahmad nafxanyaatti bitee beeta mangistitti ajjeesee makiinaa keessa kaayee karaa gubbatti darbe jechuudha Hacaaluu Hundeessaadha. So kuni Oromoo biratti tasuma dhiifama qabaachuu hin qabu. Oromoo biratti tasuma dhiifachuu qabu. Dhiiga Hacaaluutu akkeessaan deebi'ee Abiy Ahmad arraan tana lubbuu keessa galchee wal'aansaaf emergensiidhaaf ambulaansii xayyaaraatiin karaa Awurooppaa isa oofu jiru dhiiga Hacaaluu Hundeessaatu keessaan ol deebi'e jechuudha. Naasuu takka illee hin qabaatina. Naasuu takka illee. Dhugaa warra haqa qabu hidhaa taa'u kanaatu keessaan deebi'u jira. Dhugaa warra haqa qabu ka haqa dhabe karaa hidhaa taa'u kana dhugaa Baqqalaa fa'a. Dhugaa Gammachuu Ayyaanaa fa'a. Dhugaa Joowar Mahaammad fa'a. Tanaa keessaan deebi'u jira. Warra isa dhiibee aangoo fiti. So Abiy Ahmad akkasitti ija walitti qabuudhaaf gubbaa tattaa'aa jiranii Awurooppatti Isinitti gabaa. Isinitti gabaa. Ija walitti qabuudhaaf gubbaa taa'u jira. Maybe Abiy arkuu dhabuudhaan malchiisa maaliif beekama waan rabbi. Garree amma muduraa kana booda arkuu dhabuudhaan malchiisa. Wal arkuu dhabuudhaan malchiisa. Siigalee rabbiin akka fedhe qaba. Kadhaan nama keenyaa lafa bu'aadhaan jirtu. Manguddoodha boochisaa jira. Qeensota boochisaadhaa jira. Sheekota boochisaadhaa jira. Mana amantiidhaa diigaa jira. Charchiidha diigaa jira. Masgiida diigaadhaa jira. Arra sheekotiidhabtu bakka keessu dhabee rakkachaadhaa jira. Badii takka malee dhugaa isaan kanaatu akka isaan bahu jira jara keenya. TV irratti ilaallee ammuma dura Abiy Ahmad kana booda harka wal harkaan hin jirtu. TV irratti ilaallee ammuma dura. TV irra as bahee nukki jibee ammuma dura malee kana booda wal harkaan hin jirtu. Hin jirtu. Eessa garra wal? Eessa garra? Itti dhaammadha. Viidiyoo dullaalaa warri Abiy jaalattan viidiyoo dur. Wuli he is disabled. Lubbulleen keessaa bahuu baattu. Disabled. Physically disabled, mentally disabled. Abiy Ahmed. As as wanta attammaati jennu. Nama tokko barreesse nama Amaaraati. Nama Amaaraati. Abiy Ahmed በጥይት ከተመታ በኋላ እብደቱም ገረሸበት ጀኒ እብደቱም ገረሸበት ጀኒቲ nama Amaaraatu barreesse. Waan kana idaanuu Amaaris ni beekaa nu qofaaf beekaaf hin ta'a. Edaa akka amma dura maraatee jiru Amaaris ni beeka. Eega dhoome maraataa biraa dhagaa fudhatu jedhime maraataa biraa dhagaa fudhatu maaliif dhagaa buutee batte maraataa ni yaadataa dhagaa fuudhee siin dhawa. Kanaaf Oromoon maraataa biraa dhagaa fudhattu jettiime. Abiy Ahmed hugguuni waa biraa dimjan maraatuun itti kaati. Qawweedhaa miti guudarsinuu wal dhaye zinnaashuu distee waliin dho'ette itti kaati. Minnoo zinnaash jeen lafaa utaal. Maaliyyaa gaa isaa qawween isa biraa dim jettee dhoomtee sanuu kara biraan kunne isarra buute. Kana wanni Amaaritti dhiyaataa miti keenyaa miti laani. Abiy በጥይት ከተመታ በኋላ እብደቱም ገረሸበት እብደቱም ገረሸበት jedhanii barreessan. So Aapileetii kana isinii kennuudhaaf kalee gunaasu namoonni hedduun waan ani jibbaadhaaf haasa'u yookaanis poolitikaatti dalagachuudhaaf haasa'u yookaan isin sammuu jijjiiruuf haasa'utti isin fakkaattee turte kalee namoonni tokko kan dura haasa'iin ture yeroo hedduu irra deebiin haasa waa'ee Abiy dha'umuudhaa tana waa'ee maraatuu sammaasii namni dura haasa'e ana ture akka fayyaa hin qabne akka rakkoo sammuudhaa qabu akka dawaa fudhachaadhaa jiraatu. Maraataan kun kutuun Oromoofis gaariidha, Amaaraaf illee gaariidha, Somaaleef gaariidha, Sidaamaaf, Walaayittaadhaaf, Beenishaanguliif, sabaa sablammoota Itoophiyaa keessa Oromoodhaa wajjin jiraatu hundaafuu Abiy Ahmed kutuun gaariidha. Abiy Ahmed kutuun gaariidha. Abiy Ahmed achi bahuun gaariidha. Nuufi bilisummaa teenya iddoo ispeeshaalii Oromoodhaa fi bilisummaa isaa iddoo namni labbaa gale Abiy Ahmed. Oromoo diinni fedhe hin danda'u. Kana booda garuu Abiyyiitu maqaa Oromoodhaa qabatee an sabboonaadhaa an Oromoodhaa jeete alagalleen isa dunuu keessee yennaan teekkoon hojjanii nutti hin taphachaadhaa jiran. Gowwaan keenyalleen kawaata akka hin beekne dhugaan Abiy kana Oromoodha jee amanee jala deemaa jirutu jira jechuudha gowwaan keenyalleen. Gowwaan keenyalleen. Bara obbiloo keessaa warruma dhugaadhaan itti amanee Abiy kun Oromoodhaaf dalagaadhaa jira jee bara jala deemuu jiru jira. Warra garaaf hin ta'in. Warra osoo garaadhaaf hin taane dhuguma saniin itti amanee Abiy kun Oromoodhaaf dalaguu jira jee jala deemuu jira beekadhaa. Barkasi. So Oromoodhaa fi bilisummaa teenya iddoo namni labbaa gale amma gufuun teenya guddoon takkittiin Abiy Ahmed. Abiy Ahmed rarraafamuun, Abiy Ahmed du'uun, Abiy Ahmed maraachuun, Abiy Ahmed silaa isaa huccuu facaasee karaa Finfinnee gubbaa silaa iddoo isaan fedhu. Silaa iddoo isaan fedhu. Dirree Oromoon bilisoomte gubbatti Abiy Ahmed isaa huccuu facaasee Finfinnee keessa qullaa wan irraasaadha Finfinnee keessa deemu. Way zinnaash kanumaa wajjin galtee akka haawwacutti mataa qabatanii way Abiy santu akkana ta'e way Abiyyumaa akkana ta'e yaaddee hollaale. Isaa magaalaa keessa qullaa muuza nama jalaa fuudhaadha, loozii qicachaadha, kuduraa nama duraataadha, namni dhagaadhaan duuda keessa dip. Aboodha isin dhufee dhawe. Silaa I want to see Abiy that way. Abiy akkasittiin arkuu barbaade. So, Abiyyi maraatee mataa dirsha kana gad dhiisee sii galee. So, akkasii kanumaan ja'a Rabbiin itti haa jabeessu, Rabbiin as hin deebisini, Rabbiin awwaala isaa Awurooppaa haa godhu. Si galee na hojii abaara warri duraan abaaraa jirtan amma du'aa teessan jabeessa, abaarsa keessan amma jabeessa, salaata shanan keessatti du'aa teessan hin dagatinaa. Gurbaa kana Rabbiin achumaan dhabama isaa haa godhu. Si galee du'aa'ii salaata shanan keessatti warri kiristaanaatiis hogguun tsalootii gootan mataa qaqqabaati. Yaa Waaqayyo, yaa Waaqayyo gurbaa kana kana booda ijaan agarsiisin. Gurbaa kana kana booda yaa Waaqayyo ija kootiin agarsiisini. Warri kiristaanaatiis du'aa'ii godha. Du'aa'ii godha. Warri islaamaatiis du'aa'ii godha. Warri waaqeffataa du'aa'ii godha. Gurbaan kun he is good for nothing. He is good for nothing. Waa takkaafillee hin tolu. Amman dubbiin tiyya dubbiin haasawaa ture mirkanii ta'uudhaan isinii himuudhaaf dhufe. Dhugaa ta'uu jechuu kiyya. Dhugaa ta'uun isinii himuudhaaf dhufe. Dubbiin tiyya mirkaniidha. Itoophiyaan laaqamuudhaaf deemti. International Crisis Groupiin gaafa amma dura wanta baasan Itoophiyaa biyya 2021 keessa jeequmsa hamaa keessa galuudhaaf deemtu keessatti Afgaanistaanitti aantee lammaffaa kaayan. Crisis Groupiin maalii fi akkas godhan beektanii? Maa akkas godhan beektanii? Because waan deemu jiru kan isaan ditteelii nu caalaa keessa beekan. Akka gaarii keessa beekan. Jarri kuni gaafa akkasitti kaan maybe isaanuu akkana tahuu abiittana keessatti qooda keessaa qabaachuudhaaf. Mee waan takka si yaachisa. Dargiin gaafa kufuu bar maal godhan beektanii? Diraamaa tokko dalagee gara. Diraamaa kana ka dalage biyyoota moostiidhaa kana. Maal dalagan dargii irratti dargii waraana over 500,000 leenjifatee qabaatee akkatti baroodee አንድ ጠመንጃና አንድ ሰው እስከ ቀር ድረስ እንዋጋለን እንጂ akkatti zarraaf jiru kana maal godhan doolaara kana feekii oomishan jechuudha. Doolaara feekii oomishan. Doolaara kijibaati oomishanii fidanii gannaqan EPLF fi TPLF keessa gannaqan. Si galee jinaayota dargiidhaa kana koroneeyotaa fi kana fidaniiti maallaqa kana saamsonaayitiidhaan doolaara guutuu dura qaban. Gaafa dura qaban meeshaa waraanaa kan waraana kanaaf dhufe guutuu aangoonni waraana dargiidhaa Eertiraan People Liberation Front TPLF kanaaf dabarsee kennaa waraana fuudheeti bakka jarri istiraatejii barbaadu irraa hiisee bakka itti dhamuudhaaf mijaa'utti geessaa jechuudha. Akkasitti kan dargiin kufee daaraate. Ammas wanni jira karaa san tahuudhaan malchiisa. Karaa san tahuudhaan malchiisa. Faranjii waan gootu afaaniin siin koflaati jalaan sii dalaydi. Jalaan sii dalaydi. Afaaniin siin kofalti. Amma booda kana wanni callifteef Oromoon maaliif ustee Oromoon maaliif calliftee? Ala kana wanni duraan dubbachaadhaa turre yaa faranjii yaa mootummoota gurguddattan nu harka akka keessa jirru barkana wanni baa turreefi Wanni bar DC qabbana keessa taa'aa turreef ala. Wanni Minnesota qabbana keessatti baanee hollachaadhaa uuu jechaa turreef. Yaa faranji hunoo kana keessa jira namni keenya akka dhumaadhaa jira. Mootummaan Itoophiyaa tan gargaartan tun mootummaa uummata kan fixaadhaa jirtu. Yaa faranjii nu arkaadha. Gargaarsa kanallee nurraarraa dhaabaadhaa bara. Waan jennu finnee jira. Wanni jechaa turte hundi dhaga harkattee jirti. Fudhatama harkattee jirti. Si galtee amma Abiy addunyaadhaatu isaan lolu jira. Addunyaa nuti kaleetti iyyaa turreetu dhaamsa keenya dhagahee nurraa fudhatee arra afaan garagalee addunyaatu itti duulutti jira jechuudha. He is fighting against the world. Biyyoota Westiidhaa keessa warri jiraatan ilmaa Oromoodhaa wanni isin godhaa turtan hundinuu dhibbaa dhibbatti fudhamte. Kan amma wanni boqonnaa godhu jirruuf malee Oromoon if dagattee if irraanfannee yookaan abdii muranneetii miti. Namoota hedduun dhagaa warra akkas jiru warra yaa Oromoo maaliif ustanii teessan ammaan tana isin warri biyya alaa hummaa ustan warri biyya alaa goone waan goonu arra lolli Abiy White House-dhaatu Abiy lolu jira. White House qabsoon teenya Minneapolis bira kutte Nebraska bira kutte qabsoon teenya White House keessaayee seneetoroonni Ameerikaadhaa guutuun waan Abiyitti jiru warningiin torbaa irraa deemaa fi jechuudha. Kana jechuun dhaga markannee jirra. Amma gabbaanee iyyinuus jarri fiifuu nu caalaa warri itti qabsaa'u jiru isaanii yoo gabbaan isan maantana boo maal alaa gootan barakatti iyyachuudhaa dhufne mootummaa Itoophiyaa keemachuu dhufne maali mattan itti jirraa hay nutuutti jirraa maaliif laffaatan qabna keessatti akkas nuun jedhan jechuu kana booda yoo gabbaan imma boo maal alaa gootan barakatti mootummaa Itoophiyaadhaa nama keenya fixu jiraate tanaaf as baane boo sanquba qabnaatti jirra halkan guyyaa irra dalagu jirra deema alaa gala nuun jedhan jechuudha. So karaa dippiloomaasiidhaatiin Abiy Ahmed dhugaadhaan injifannee jirra. Tana ifiin boonaa warri biyya alaa jirtan narraa eegalaadhaa ifiin boonaa. Ifiin boonaa. Mataa ol qabadhaa. Qabbanti isin keessa gubachaa turtan oowwi samaraa kan keessa gubachaadhaa turre baajanni keessa keenyaa baafnee deemnee olii gaddiisii keessaa uu jennee iyyaa turre takka illee lafa hin buune bakka irra nu buutee jirti jechuudha. Injiftee jirtan mootorii jirtan. Aktivistoonni rogeeyyiin ta'e ta sooshaal miidiyaa gubbaa halkanii fi guyyaa yeroo teessan gubdanii hojjechaa turtan you are successful. Karaa dippiloomaasiidhaatiin, karaa sooshaal miidiyaadhaatiin, karaa mootummoota alaa kana amansiisuudhaan waaw akka gaariitti milkoonnee jirra. Kana mataa ol qabadhaa, mataa gadi qabatinaa. Diinni mataa isin qaqqabuudhaaf mee arra isa baddan, mee arra maaliif jirtan, maal gootan, warri Oromoo iyyaa turtan, iyyinee injifannee arra duraa hiinne warra gurguddaa duraa asiin ilaali. Hoodhaa ati dabraa hinneeti duraa asuma hinne jechuudha warra gurguddaa duraa. Amma baay'ee itti ergina. Seeree amma baay'ee faat deemaaf. Arra mootummoota Awurooppaadhaa European Union isaantu daaraa godhaadhaa jira. Seneetoroonni duraan seneetara abaluu abaluu nu gargaaree jira qabsoo Oromoodhaa deeggaree jira. Seneetarri Minisootaadhaa nu deeggaree jira. Seneetarri maarree akkasii miti amma seneetoroota Ameerikaan qabdu hundaatu nu deeggaree mootummaa Abiy balaaleffachaadhaa jira. Kuni qabsoo teenya iyyeensa keenya hojii teenya achirraa jechuudha. Akkatti waan bilaash dhufee miti. Kanaafuu warreen waan akkaa godhaa turtan kaarra gartee qabbanooyineetiif duudeessi fakkaattu no. Akka gaariitti hojjettan akka gaariitti dalaydan injifannoo guddoo galmeessan arra addunyaan guuni Abiy dura dhaabbattee Abiy icciitii isaa jala deemtee bakka bakkatti baasaa jirtuni addunyaa tana nuutu hirribaa kaasee ajandaa Oromoodhaatii fi ajandaa gantoota kanaa teebila isaanii gubbaa kaahee akka halkanii fi guyyaa itti yaadanii irraa dubbatan ka godhani. Amma nuti gaa maal godhu qabna? Hoomworkii mana keenya keessaati. Hoomworkiin sun maali? Oromia after Abiy. Oromia after Abiy Ahmed. Hoomworkiin mana keessaa Oromiyaa Abiyyiin booda akkamitti jaaruudhaaf deemna? Akkamitti humna tahuu dandeenya? Humna gunju humna waraanaa cimsuu. Humna waraanaa cimsuu. Waliigaluu hin qabnu. Humna waraanaa teenya cimsuudhaaf waliigallee har tokko deemuu hin qabnu. Oromoo ta'uun keenya qofti gahaa ilmaan Oromoodhaa dhageeffadhaa. Amma dura soomnee jirra. Amma dura lafaan deebinee lakki tun garee tiyyaa miti, gareen sun garee abaluuti. No. Oromoo taanee dhalachuun keenya qoftiin waraana tika Oromoodhaa gamtaadhaan ijaarachuudhaaf gayaadha. Abbaan fedhe haa hoogganu. Oromoo tahee abbaan fedhe haa hoogganu. Fedhu marroon haa hoogganu. Fedhu caffee raammisaa haa hoogganu. Fedhu maraataan achi dhufee haa hoogganu. Waraannummaan Oromoodhaa cimaan tokko jiraachuun Oromoodhaaf barbaachisaa. For self defense. Oromoon akka uummatatti mataa ol qabattee jiraachuudhaaf woboon Oromoo ni barbaachisaa jechuudha. Humniti hidhatti. Humniti Oromoodhaaf if kenniti. Humniti Oromoorraa waardiyaa eegdu. Humniti Oromollee kabajjee Oromotti kabajaa gootu. Oromoon yeroo hundaa we always need that. Always. Kuni filmaataa miti. Qabaachuu qabna moo qabaachuu hin qabnu miti. Kuni waan dirqiidhaan qabaachuu qabnu jechuudha. Dirqiidhaan qabaachuu qabnu humna cimtu akka. So Abiyyiin booda biyya teenya jaarree uummata keenya ceesisuudhaaf maal nu barbaachisa? Gamtooma sammuudhaa, gamtooma humnaa, garaagarummaa dhiphifnee tokkummaadhaan har tokko tarkaanfachuu haganuma hoomworkiin keessaa kan hojjechuu qabnu. Gantuudhaaf bakka laachuu dhabu. Kanaan jedhaa fayyaa ta'aa yeroo gaarii qabaadhaadhaa irraan deebi'ammaasii torbaan kanaa guyyaa kaleedhaa edaan dhagee nama guddaa nama jabaa dhadhabnee Maadii Profeesar Maadii Haamid Muudeedhaa Aalii maatii isaa hunda ilmaan Oromoodhaa hundaa'uu jajjabina isin haa kennu isaas rabbiin jannata haa kennuu fi namni kun nama dukkana keessaa nu baasu keessatti qooda guddaa qabu. Seenaa isaa seenaa himamee dhumuu miti. Nama afaan Oromoodhaa akka ilmaan Oromoodhaa dhalti Oromoodhaa afaan Faranjiidhaa laaftutti bartu nama diikshineerii afaan Oromoo fi Faranjiidhaa yeroo duraatiif nu qopheesse nama Oromoo keessaa yeroo hundaa yeroo duraatiif fiiziksiidhaan PhD hojjetee dalage kun waan laafaadhaa miti. Addunyaa gubbaadhaa fiiziksiidhaan namni PhD dalagu hanga xiqqaadha hanga xiqqaadha. Oromoo keessaa nama akkanaa kanaatu ba'ee nama silaa ittiin boonnu namatti mataa ol qabannu nama kana dhabnee halkan edaati. Rabbiin jannataa kennuu fi wanni isaa hedduun haasofne seenaan isaa hedduun dubbatamne nama yeroo duraatiif barreeffama afaan Oromoodhaa bariisaa haqubee Oromootiin barreeffamu yeroo duraatiif eegalee maqaan isaatu qoosaan abbaa bariisaati. Nama akkanaati dhabne. Nama akkanaati dhabne waa'ee isaa kana keessa gabbeetiin haasawaa ittiin deebi'a sagantaa biratti ittiin deebi'a. Hin awwaalamne awwaalaaf biyya galchinaa asitti awwaallaa kanarra jiranii gurgudeeffadhu. Anyways boru sagantaa bal'oodhaan waan kanatti walitti deebineeti wajjin haasofnaa wajjin marannaa seenaa sallee waan hin beeku waan hin odeeffadhu keessa gabbuune namni wanni wal duuba hafuuf seenaa walii himuudhaa deebisee maasii ramata walii kadhachuudhaaf hanganuma namni wanni wal duuba hafuuf hanganuma borutti deebiitiin haasa'uudhaaf hin ta'a inshaallah yoo rabbiin nagaan na bulche fayyaa ta'a na wajjin turuu keessaniif ulfaadhaa galatoomaadhaan isiniin jedha.